Dawaa bareeda ajaa'ibaa isiniif himaa, namni Rabbi isinii laaffise itti fayyadamtan. Dawaan suni maali jennaaniin, nama waa dagatu, waa dagachuu heddummaatu, akkasuma nama sammuu isaa ammootu jabeessuu barbaadu, barumsarra cimaa tahuu barbaadu, akkasuma hifzii Qur'aanaa irratti cimaa tahuu barbaaduuf maaltu barbaachisa? Kanaaf wanni sammuu namaa qarumaa inni. Maal qabdaa Rabbii kee biraa toltuu hojjattee? Maal qabdaa Rabbii kee biraa khayrii dhokattee? Tan sii fi Rabbii kee jidduu qofatti haftee? Tan sii fi Rabbii kee jidduu qofatti haftee? Santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Mira esto. ¡Ay, mi madre! ¡Ay, mi madre! Mira esto. No, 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 no. They smoke Igbo. God have mercy upon us. God have mercy upon us. In the dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. Dawaa bareeda ajaa'ibaa itti isiniif himaa, namni Rabbi isinii laaffise itti fayyadamtan. Dawaan suni maali jennaaniin, nama waa dagatu, waa dagachuu heddummaatu, akka daguun sun irraa ammootu haga tokko gadi buutuuf dawaan maa inni? Akkasuma nama sammuu isaa ammootu jabeessuu barbaadu, barumsarra cimaa tahuu barbaadu, akkasuma hifzii Qur'aanaa irratti cimaa tahuu barbaaduuf maaltu barbaachisa? Ulamaa Islaamaatti wayta dubbatan, "Fa inna taqwiyata dhaakira min ahammi al-ashyaa'i lada al-insaan" jedhan. Ilma namaa biratti wanni akkaan barbaachisaa sammuu isaa qaruudha jedhan. Kanaaf wanni sammuu namaa qarumaa inni dawama isin martuu beeytan, garuu namni keenya waan tokko qofaaf itti fayyadama. Inni suni maa inni jennaaniin, afaan Arabatti lubaan zakar jedhaniin. Lubaan zakar, lubaan zakar jechuun isa kana mul'ataami, isa kana lubaan zakar yookaan afaan keenyatti hixaana jechuu. Hixaanan beeytanii miti? Hixaana aarfatan san, manatti aarfatan, hixaana aarfatan kana ka afaan Arabaatiin lubaan zakar jedhamu kun sammuu namaatiif akkaan barbaachisa. Sammuu namaa qaruu keessatti, nama waa dagatu daguu san irraa hir'isuu keessatti akkaan barbaachisa. Gaafa tokko Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu wa ardaah namni wahii itti dhufee, fashakaa ilayhi nisyaan, ani waa dagadhaa, daguu heddummaadhaa, akkam tahaa jedheetiniin itti dubbannaaniin, Ali ibn Abi Xaalib "Fa'alayka bilubaan zakar" jedheen. Lubaan zakarii kana, hixaana kanatti jabaadhu jedheen. Maaliif jennaan, fa'innahu yushajji'u alqalba wa yudhibu nisyaan, qalbii namaa tana ammootu jaynoomsaa jedhe, jaynummaa qalbii namaatiif kennaa jedhe, akkasuma ammootu daguu waan jedhamu namarraa adeemsisaa jedhe. Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu wa ardaa nama kanaaf ammootu ibsa akkasii kenne jecha. Hixaanni yookaan lubaan zakar isa jedhamu kana akkamitti fayyadaman? Hin nyaatta, hin dhuuyda, hin dibatta, maraanuu ima fayyadaman. Garuu ka qajeelatti ati itti fayyadamuu qabdu daguudhaaf, daguu qofaallee miti, wayta ulamaa'iin wayta itti dubbatan dawaan isaa waan haganan jedhamu, nama garaan bokoku, garaa keessa rakkina qabu, akkasuma nama hirribni isa didu, nama ammootu wayta rafu akkasuma qaamni isaa oo'u dayfu, kana maraaf ammootu dawaadha. Barakallahu fiikum. Akkam godhan? Lubaan zakarii kana hin fuutaa yookaan hixaana kana hin fuutaa, takka, lama, sadihi, afur, firema afur yookaan shanillee yoo itti dabalte homaan ta'u. Bishaan keessa buufta akkanatti, takka, lama, sadi, afur, shan, burcuqqoo wayii keessa buuftee, eegasii akkam goota? Hin bulchita. Galgala itti naqxee haga ganama bariitti maal ta'a isinitti fakkaata? Hin jijjiirama. Bishaan kuni guutuun baqee, bishaan kana keessatti inniin kuni bishaan kana yookaan kara yoo mara boora ka ta'u taate kara booraatti yookaan ammootu adii akka aananiitti deebi'a jechuudha. Ganama wayitaate ammootu hirribaa kaata. Sa'aatii 12 bishaan keessa yoo ka turu taate, galgala keessa bulchitee ganama gara maqooqaarratti dhuyda. Sammuu namaatiif akkaan barbaachisaa. Dhugaatii Rabbi ammootu ilma namaatiif gumaache keessaa waan sammuu namaa jabeessuu keessatti gahee guddaa taphatu jedhanii ulamaa'ii warri axibbaa'a irraa dubbatan waan taateef, hixaana kana nyaa aarfatuu qofaaf ittiin fayyadamina. Mee akkanatti illee itti fayyadamaatiin ilaala, ka dawaa namaa godhu Rabbii tokkicha waan taateef. Wanti ammootu daguu kana namatti heddummeessu jedhan ulamaa'iin kara waa 11, warri sagal, kudhanillee, 11llee laakkawellee ni jira. San keessaa tokko maa inni jennaaniin, kathratu aklil basal jedhan, yeroo hedduu shunkurtii nyaachuu. Shunkurtii diimtuu tanan beeytaniimi? Biyya keenya keessatti amma yeroo hedduu shunkurtiin qajeelatti nyaatamti, garuu bifa jijjiiratteeti ka isiin ammootuu nyaatamtu. Akkam godhan jennaaniin, waxii lukkuu ta'e jedhamtu takkan beeytaniimi? Waxii lukkuu san yoo xiqqaate wanni distii guute shunkurtii diimtuu tana guutuunuu jechuun ni danda'ama. Lukkuu barakamaaf keessa buusan malee isiinuu waxii lukkuuti malee foon lukkuuti miti, beeka. Shunkurtiidha. Shunkurtii yeroo hedduu yoo nyaatan daguu namatti fiddii jedhan. Kuzbaraa isa jedhamullee, muka kuzbaraa jedhamu san hin beeytanii? Baala afaan biyya keenyaa kanatti waa afaan Oromootti hin yaadadhu maqaa isaa, kara waa sagalii laakkawan waan daguu namatti heddummeessu keessa. ومن ذلك أكل التفاح الحامض jedhan. Tuffaaha appilii qajeelatti ammootu haamida dhangaggaawu isallee yoo ka nyaatan taate, appiliin sunillee waan daguu namatti heddummeessurraa isa tokko jedhanii. Garuu ati maraafuu waan kasaaraa hin qabne, waan miidhaa sirraan hin geenne, kan amma si hime kana, lubaan zakar yookaan ammootu isa afaan keenyatti hixaana jedhamu kana, akka amma isinii hime kanatti mee bishaan keessa buusaatii, ganama innuu hin jijjiiramaa, baqeetiniin ammootuu jijjiirama waan taateef, akkasitti yoo dhugan nama yeroo hedduu waa dagatuuf akkaan barbaachisaadha jedhaniitiniin ulamaa'iin. Islaamaa ammootu irraa haasawa waan taateef warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. الحمد ربي أنت يا إلهي حركة بربي مخلوقا سراهي ندين نبرافتي الحمد لله لك الحمد ربي أنت يا إلهي.